Ani bakka eega dhufte keessummaan dhufte eebbidha deemuun. Dhufte bakka ati ginis nama bultamee eega dhufte. Keessummaan jechuun as Giddiidhaan. haa dhuftee tama keessummaa muraatishaa biraa deemteen gurra naan qabdu waan ta'eef. Jooleen giddiidhaan maaltu bulchuu deewure wayi. Eessa deemte? Laa wallaahi. Oota. Oot. Hoottu beekaa jenne Oota dhufu jirti. Ni dhufti walaa dhufu jirti. Yaanii giddiidhaan bultu Hoottu boo yaa siin jaa. Jaartiin dhufu jirti hootu. Jaartii guddoo mootii kun siyaama tan feetisiin tama jiru. Laan guddoora mara aruuza jirtan naan Too mana kana jirtu Guddoo yaa. godhaa hundaa godhee fuudhee miisii fudhachuu maaltu siin geere. Too mana kana jirtu yaa bira jaarti. Too mana kana jirtu yaa. Koo irratti dabalaa dhufti. Dabalaa. Keessummaan dhuftee koo irratti dabalame. Ayi boo keessummaan kaminaa jibuluuti dhufte. Yaanii dhiira bichitii bira buluun kaan jedhudha. Haa jedhanii takka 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 takka. Dabalaa irratti. Yaanii rakkoo manaa kanneen irratti dabala. Isin naa irra dabala. Isin irratti dabala. Hello. Miyyoo feersaa bin miyyoo takkaa dhufe miyyoon keessummaa dhufteeti na wajjin bulee naan didde. Si dide si dide si dide. Isiin na dide na wajjin bulee naan asitti. Wayi. Halas bakka. Halas bakka wajjin buleette haa nan dhufa. Yaanii hallaa wallaa anneen deema. Isiin amma eeyyama goo. Wallaa irratti hin dawwalle anaa irratti dawwalaaf jira gammisi. Haa. Fidi anaatu irratti dawwalle. Kijibachuudha. Inni kijibee jaartiin akkamitti nama biraatti hojii bulii jettee. Ajiidha itti bakka isiin na amantii mee waan antii beeytama jaartiin isiin hin beeyne malee. Bari inni loluuf waan antii beekaami. Yaanii laa wallaa yaa. Galatoon gaa'uti bakka beektee Adi mara qaba. Wayi. Asa kana. Illees akku jettu. Ogaa tasa kana dide. Adi asila. Yaanii haasofni kun haasaa kamiiti? Keessummaa naaf bulche duraanoo gizee fidan natti fidan isaan hundinuu. Laa Abaluma wallaa. kiyya kun. Amma akka inni siin jiru wanni keessaa obboleettii tiyya laal dhalaan takka itti illee nu bira hin jirtu dhugaa dubbachuuf. Ni jiranii garuu manaa yaan. Manaa yaan. Manaa yaan nama birootti ollaa kutanii ni Nu jiru. bira deemanii jaartiin alaa kulli haal na jalaa baddii on. Inni alaa kulli haal dhalaan nu bira hin jirtu. Tuujiin fuudhee mana muraatishaa dhalaan jirti jaartii lama qabu muraatishaan amma fuudhee. Jaartii taan aruuzaa amma aruuza wajjin taa'u jira. Jaartii isaa guddoo biras geessee guddoo sun bira bultu. Muraadisha taasi qajeelchu mana isaa manni isaa ollaa kana gibbumaadha. Haasi geessu haashis qajeelchuu irraa dhodhoyteeti. Ammoo dhiifama gaa ni sodaatte malee ammoo buluu dandeessa sun bira. Laa wallaahi. Eh? Wallaahi. Kanuma dhalaan as jirtu hun bulaa. Kanas mana muraadishaa haasi geessu uti tuu jechi geessi deemu. Haas. Deemu geessi. Inta harii. Hojiin jira lala amma gabboof jaana mana muraatii yaa'u jirra. Manni muraat alaa kana beektaa akkuma beektanii kibbii alaa sanitti ol seenan achiin. Deemaa jirra haga dhuma qophiitti eenyatti nu wajjin nu faana turaa isin jenna galatooma. Akkuma agartanii kun alaali mana ulaa muraat irra jirra. Mana isaa kana ol seenuu jirra ni gartanii mire mana keessaa jiranii. Manni isaa Gize kana gize ol seenne waan inni nu jiru waliin garuu ta'a. Nuti dhalaan nu bira hin jirtu silaa ni bulchina. Saniif sababni mushkilaan taneetti ta'a. Hotta seen seen. Boo ganti. Tai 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 hotta seen tai tai ono laali tai. Sudaati hotta muraadii kana. Tai hotta. Nagaami. Irkaa noo hararraa dhufte hiitan tol seente. Akkuma gartan hordofaa fi daawwattoota keenya mana muraati jirra. Kameraan maali? Yaa mucoomtu nu jalaa baddisa dhuftee nu bira mana tol dhufte seente. Manatti ammas tafinnee dhalaan nu bira hin jirtu ijoollee ganda irra olaa bira kuta yaa'anii jechuudha. Eessarraa dhufte? Yaanii wallaahi irraa. Dubaree asaa bultuu? Ee kaayaa waan kan nu bira buluu diddee bulee naan diddee wallahi isillee tu nu nuti dhalaan ni jirti iyyeen dadhabe. Wallahi. Anis mee dhalaa dubariira. Dhalaan mana kana jirti gaafa ganti ni jiranii mana gantaa isa. Amma dawwalee ni yaaba. Ganama dhufanis ganama ni dhufti amma jirtu haa jira bultus maal qooree. Wayi khayr inshallah. Isin maal naan jettin jedhan isaa? Jaartii qabaame. Ani jettee koo horee mana yoo mana hojii Ani galla. jaartii lama fan qaba amma xiyyaa Ee haa bultuu. akkas naan jettarree. Haa jaartii lama qabaattu yoo duute bari yaanii sanii. Haa jira jaartiin lamaa jira bira irra immoo afooshaa maaltu jira inni kaanii kutanii Bakkuma sana gama kanatee itti dhafaa. Fagoo jiranii dhufan boodaa bulii haati lama dhaqoo qaba. Bulii. Itti haa Ati yoo dideetanii dhufee mee. Ani Wallahi ati ati Haadha ilmoo. Haadha ilmooti. Isiin haadha ilmooti jaartii isaa. Anis Tuun amma taan haa karaa kanatti jiru namni beekaa mira. Taan bara aruusan jira ammaa. Maali? Yaani ammaan ittiin isin beekaa karaa isin yoo ammaan tan akka beekan gosan waan afaan tokko dubbatu. Nuti akkana sugoon nuti osoo haamtu sugoon isa laayee dabara akkana taate. Fuularraa hin gartu isiin akkana nama namaa ta'e. Yaani Haati daa mana kaamera kan dhiyeessu bulla kun mata rakkoon qabu. Lola kaameraa achi jiran. Yaani an Viidiyoo kanatu jira. bar waan kaameraan taateen beeku. Ni beekani an kaameraan. Haati daa kaamera kan dhiyeessu mana ni bulla. Waan dalagu lahaa kaameraa deemu yoo. Saat nama akka nama nama tolti. Yaani namni nama naati akkatti loliree karaa kanallee akka mana mucaa kana Ana kan fedhe sun si godhuu raayyaa baadhee deesila har'aa miti. Yaani Fedhu malee dhalaa irraa itti laayyamu dhala. Kalaas mana bultu waan oolaa dura bula. Manatti bulli haa deemu inni gandaa bula fedhe. Alam bula olumarra bula. Wallaahi ma. Dirqama dhalaa barbaadde sun shaarra si barbaanne dhalaa si barbaanna. Yaani maashaa irra na barbaadde isin inni kun ammaan kana fuudhee aruutu jira jaartii guddoo. Ani akkasitti koo ani akkasitti koo. Kalaas loliree. Inni dhufanii har'a amma yaani amma fooshaa qotan wajjuma qotanii isaanuu. Afooshaa takkaa jira inni qotanii. Afoosha kutanii jee. Yaani akkatti loliree. Lolle lola. Haasama kiyya akkana wallahi. Haasama kiyya akkana malee. Haasuma isaati ammaani. Bari inni loluu fa'aa natti beekaami. Yaani laa wallaahi. Haa galatoon gaa'uti bakka deettee Adi mara koo. Leesh akku jettu. Adi asila. Yaani haasawni kun haasaa kamii? Keessummaa naa bulche duraanoo gizee fidan natti fidan isaan hundinuu. Laa Amaluma wallaahi. kiyya kun. Akkasi rakkoon qabu manni isaa mana keenya ijaartiin isaa. Oomeysiituu manni kiyya. Rakkina Laa qabu. akku jettan. Waa takka hin jee. Yaani isaanuu wayiif sibira na fidanii ati kee fixaa Woomumaa sanii fi ergooma isaan fidan sanii fi bulchuu deema. Nuti ni amanna gaachuu. Nama jaartii nama ilmoo qabu nama jaartii. Isin amma nama tomi buli ilaali dhaamani ganamaa nama to. Yaani bulilaan daamtee galatoomii baganaa biddee keessummaa dhalaadhaa Nama hedduun nama jaaladha jechuuf jecha nama biraatiif miti jedhan. Yaani maashaallah jaalalatan isan keessa ho'i jira bara. Waa takka hin jiran. Waa takka hin jiran. Laa wallaahi billaa yaani sodaadha laa. Maal sodaatte? Yaani ijoolluma san biraa. Tarii amma osoo nuti haasofnu dhufuu dandeessee jaartummaa isaa sunu amma yoom yomkin. Yaani yoo akkas taate wayyaadha. Yaani bara Sa'a meeqa dhufamu isaan? Saamo. Sa'a meeqa dhufamu? Haatiidha nuti rafnu dura rafnus dhuftus haatiidha silaa rafuu beektaa kan qamaatiin bula. Haatiidha tini raftaa rakkoon qabu. Yaani lixee mana dalaan jiran rafreen. An sheekha nama ishaayii salaatee makriiba takkaa salaanee nama xiqqa taa'ini akka ijoollee tana saahiba kiyyaan keessatti. Yaani maashaallah. Namni salaatu ani balleessa akka kan ta'e sheekha jechuudha. Yaani badiin kun maali gaafa hin beekuuti yaa'u miskiina deemu maraadhee nama eetiin deemu jira akkam Yoo badii beekuu baate buluu maa sodaattere. Yaa haa dhiira bira hin bulure yaayi. Laaboo dhiirti dhiira hin jaamnu haramma nuti nama guddaadha barra. Laa barga an barga waan Ati biraatii miti. ati namni shakkan nama shabaaba gartee nama jaartii hin qabne wanta laatti shakkan malee. Laa aa ati gasi miti yaani bar jecha isaa keessatti ati wanni si gale takka hin jiru bara. Hanjama duraan haasofni isaa akkana waliin. Yaani laa wanni Haasofni isaa akkana wallahi. Yoo Maali? Kaameraa jira sodaadha. Kaameraa amma hordoftoonni ni beeka. Amma hordoftoota fi kabajamtoota keenya laal. Viidiyoo raabu jira. Viidiyoon beekaa. Viidiyoo ni beeka. Amma uummanni na beeka. Na beektanii misan amma keessummaa gisee dhalaa buute amma nama adda muraatu. Sooshaal miidiyaa kanatti feesbuuk warra na beekan gama YouTube gara hundaanuu na beektan jechuudha isin amma nama amma michoota na fidee dhufe utiin. Khalaas buliin jeen khalaas haatiidha oo bulteesi. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Yaa akhi bar isaan illee dhiira. Isaan faana Ati mana obboleessaa jira dattee hin qabdu dhiira. Anuu obboleettii jira dhalli akkatti garaa laafee bulee si Ee jaarsi. ati wallahi bara asiran kee kana keessatti waa argeessaa Yaa. maal aan Maal argu jedhee. jirti maal maasii dhagaamu jira xiqqoo taanaan. Keessummaa dhalaadhaa gisee na fiddan galatoomaan hin bulchaa jechuu jira. Ati Ati fayyaa hin qabdu maraattu ma fayyaa. Ati nama reedii maa miti bilcheessitee fiduu bilcheessitee si jeebar. Waati haasisaa kana addaan baasree mo'aa. Dheedhii gisee yoo nama galtee sammuu xawwareen jechuu isaati. Nama waan daddan baafata. Waan biraati. Jaartii laman qaba an adiidha. Nama dhalatti haajamuu miti yaan jechuu isaati. Eegaa. Irraan dalaguu dhalaa. Isaan amma shabaaba dhalaa meeqa boo meeqa fidan guyyaarraa fidanii dhalaan bultee deemtu. Samma dhalaa mana kan jiru bultu dhugaadha. Garuu nuti egaa waan dalaatti akka isaati miti. Eegaa. Si haa godhu. Ani garuu hin bulu. Ha? Hin bulu. Ati amma numaa shi takkitee danaa buli yookiin itti mikaa keessummaa jechaa bultu. Keessummaa dhuftee keessummaa Akka inni kun hin qabdu immoo ni tulaa. Ati amma jaartii dira dawwali. Yaa dhufanii akka isaati. Yoo akka seeran jechuu barbaadu. Yoo turan akka isaati shanii yoo turuu barbaadan haa dhufanii. Ishiin amma ganama zaalama malee dhufanii jira. Sanii bituu kan godhu. Saniifuu bulteetumaa deemtu mara qaba bare. Itti dabu bakka isin as itti dawwalee itti dhaami joonii dhaan irraa akka bultu. Isin ati dawwaltee. Ati dhaamte. Isin bulee si jettanii bultaa? Bulu isin bakka isin jirtu sana yaani baatti nama hin geessu maqaa nama hin geessu. Bakka bakka isaan jiru geessan waan inni. Eh bakkuma sana jirtu dha. Ni na. Eenyu geessu? Isa haa maal taatee? Yaani ati maal rincicha ol baase dubba duree obboleessa ayyaanatti. Waa isin waan addaan irra uummachuu haatu malee waan biraati. Laa waan addaatiif miti. Ayyee. Ani bakka eega dhufte keessummaa dhufte eebbidha deemuun dhufte bakka giddiinis nama bultamee eega dhufte keessummaa jechuun Giddiidhaan. haa dhuftee tama keessummaa muraati biraa deemtee gurra naan qabdu waan ta'eef. Yaani giddiidhaan maaltu bulchuu deewure wayi. Maal taate? Eessa deemte? Laa wallaahi. Hoota. Hoot. Hoota biyya haa jenna Hoota dhufu jirti. Ni dhufti wallaa dhufu jirti hoota. Yaani giddiidhaan bultu naan Hooti boo yaa Jaartiin dhufu jirti hootu. Jaartii guddoo mootii kun siyaama tan feetisiin tama jiru. Laan guddoora maraaruu jirtan naan yaani. Mana kana jirtu Guddoo yaa. godhaa hundaa godhee fuudhee miidhee fudhachuu maaltu siin geere. Mana kana jirtu yaa gara jaartii. Mana kana jirtu yaa. Qoy irratti dabalaa dhufti. Dabalaa. Keessummaan dhuftee qoy irratti dabalame. Ayi boo keessummaan kaminaa jibuluuti jirte. Yaani dhiira bichitii bira buluun kaan jirra. Haali ani takka ati takka takka takka. Dawwala irratti. Yaani rakuma naa kanneen irra dawwala. Isin naa dawwala. Isin irra dawwala. Hello. Miyyoo feersaa bin miyyoo takkaa dhufe miyyoon keessummaa dhufteeti na wajjin bulee naan didde. Si dide si dide si dide. Isiin na dide na wajjin bulee naan asitti. Wayi. Halas bakka. Halas bakka wajjin buleette aannan dhufa. Yaani hallaa wallaa annin deema. Isiin amma eeyyama goo. Wallaa irratti hin dawwallee anaa irratti dawwalaa fi jira gamisi. Haa. Fidi anaatu irratti dawwalee. Kijiba jechuudha. Inni kijibee jaartiin akkamitti nama biraatti hojii bulii jettee. Ajiidha jette bakka isiin na amantii mee waan antii beeytama jaartiin isiin hin beeyte malee. Laa. Yoo isin lamaan yoo walitti amantii qabaattan shayxanaa waliin nama haasaa deeroo. Boo shayxaaniin dhufa mana kiyyaa bar. Quraana keessa laati shayxaanni dhufu hin jiruuti buli gatee mana taktee tanaa. Shayni fedhee osoo akka fedhee nama nu godhata. Kadhadhu haa waan isin fedhe kanaa bultu yaa bultu. Wallaahi maaliif fadhaan? Awwaata akka fedhu wallaahi billaahi. Na dhalaa hangumaan guyyaa takka Isiin tun rakkachee dhufte bira. Ee wallaahi narraa ittiin Haati rakkoo sanii furaa hin buli jaan malee maal rakkoo qabaree. Rakkina ilmoo isii jala. Rakkina ilmoo biyyaati malee bara. Ilmoo badi dhaan. Ilmoon na jalaa badee itti deemu jette. Hayi. Qoosin galii nama qosa dhiise. Bakka akkas taanaan namni dukkaana kutte feerusaan dhufu jirti. Wayi. Asakka. Amma siif akkas taanaan siif feerusaatu as bula ani deemuuf hin deema. Inni jaartii biratti deemte. Jaartii tokko biratti hin deema. Aruusa jira. Yaada akka ta'e na fidanii mi'aatiin kun jechuun kan mana naa hojii kutte maali kutte inni walaa fi buli shabaa akkana kana isaa fide. Laa beekaa sitti nan jamu jira inni qoosa inni amala inni beekaa. Yaani an bari narraa lubbuudha. Inni qoosa malee amma dukkaana kutte isin ammoo ibitu kutte amma dalaga irraa dhufee baran. Inni nama ilmoo qabu ni beeka. Asakka dhayi. Ana amma isin bal'uuf jeeta malee irratti sanini isin dhanii eega jedhan taa'u jira anoo. Isaan illee reefu sana bara hingaati baasee jira laa bar siree sanarraa fi bar aadiidha rakkoo Bakka kabajaa akkanuma qabna nuti ganda kanatti kabajaa bakka dhiiraa dhalaa hundaan nu beeka jechuudha. Yaani kabajaa ni qabdanii isaan immoo jaartii taan biraa geessu amma haruusu jiraadhaan as na fide inni irra dawwalatis yaani wallaahi billaahi yaani. Amma sumaa jite malee ulillee ajiraa garuu eega amma ilmoon baddee. Ol deebi ol deebi. Eega fardii rakkoo kanaa keessa jiraadde siif ijaamu beeksisaa taa'i. Deebi yaa bakka. Akkasii hordofaa daawwatu keenya jaartii isaa yaamuudhaaf kutee duraan sitti abjuu jira malee dhugaan seen gaadha. Dhugaan seen gaadha inni haasuu hunda hin jabaadha. Inni nama ilmoo qabu inni. Ani illee ilmoo ni qaba. Nuti hundinuu ni beekna. Waa ilmoodha. Hin jabaadha. Har'aan tanaan isin bira dhufe maal ta'e qaree. Jaarsi biraan share godhaa biraan gaafii viidiyoo tana arguu qaban illee. Ilmoo isii fiduufi qaba. Yeroon taphaa taphaa Abduu Kariim narraa keetti yaadadheetiin akkas hin taphatini ilmoo isii fidii. Abdukariim miti maqaan Abdulaziz. Abdulaziz. Sana seen ayyee akkasitti Abdulaziz baanan please mucaan rakkatteen bira dhuftu as nu bira jirti. Yoo viidiyoon tun akka tasaa akkas dhuftu taate kottu nurraa fuudhi jaartii ta'e ilmoo itti fidi awwala irratti. Yaani an bari isa hin fedhuun jee. Isan feetu isa sin feetu. Ilmu mutiyyaa irraa. Amma sin feetu jennuun kan nuti. Yaani Sin feetu jennuun kan hin dhufu yookaan. ani itti mul'adhu bara malee. Ilmoo please jaartii ta'e walitti deebifna ilmoo La. fidii fidii kottu. Ilmoodhaa miti jedhama. Isaa miti. Ilmoo si jalaan haattanii naaf fidan malee laa. Isa hin Akkami jala annis hin bakka Yaani hin ammaan tana kaa isa kana walitti amma dirqama isa kana barbaadu haatanii barisi. Barbaadan gisee laa an jawwaala kiyya dhiisi messenger abbaa fedheetiin bas risaalaa yoon inni itti dawwalan jalaa kaasu yoon inni risaalaa itti barreessa risaalaa kiyya ni beeka sanii irratti barra ni jira yoo nama biraa taate malee. Wallahi. Wallaahi. Yaa rakkoo dhagaa wallahi. Rakkoo gurguddoo. Saniifuu bakka jaartiin isaa akka dhuftu ati gasuma taa'e. Anillee qeerra achi deema. Jaartiin isaa dhufuu akka dhuftu.